Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon ameen. Maatii Waaqayyoo kan taatan ijoolleen Ortodoksii Tawaahidoo hundi keessan nageenyii fi eegumsi Waaqayyoo hunda keenya wajjiniin yaa ta'u akka eeyyama Waaqayyootti guyyaa har'aa Gooftaa fi Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos eenyummaa isaa barachaa jirra. Kutaa marsaa isa jalqabaa kutaa xumuraa jechuudha. Kutaa torbaffaa qabannee dhiyaanneerra. Innis immoo Kiristoos abbaa murtiiti kan jedhudha. Kiristoos abbaa murtii ta'uusaa kana keessatti bal'inaan ni ilaalla. Kanaan dura Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos alfaa fi omeegaa ta'uusaa, Kiristoos fayyisaa ta'uusaa, hangafa lubotaa ta'uusaa, Gooftaa ta'uusaa, beenyaa ta'uusaa, Waaqayyo ta'uusaa kanaan dura bal'inaan barachaa dhufneerra. Guyyaa har'aa kana keessatti immoo Kiristoos abbaa murtii ta'uusaa ni baranna. Addunyaa kana irratti murteessuudhaaf lammaffaa deebi'ee kan dhufu Kiristoosidha. Akkuma hundi keenya beeknu Kiristoos jalqaba hunda keenya fayyisuudhaaf dhufeera. Durbee qulqulleettii maaramii foon isheerraa foon, lubbuu isheerraa lubbuu, dhiiga isheerraa dhiiga hirmaatee tawaahidoodhaan nama ta'ee mul'ateera. Erga mul'atee booda immoo dhangala'uu dhiiga isaatiin nu fayyisee gara samiitti ol ba'eera. Du'a keenya du'a isaatiin ajjeesee gara samiitti ol ba'eera Kiristoos. Gara samiitti osoo ol hin ba'in dura garuu akka lammaffaa deebi'ee dhufu immoo Kiristoos dubbateera. Kanaaf kakuu moofaa keessatti Waaqayyoon addunyaa kana irratti murteessuudhaaf akka dhufu kitaabni qulqulluun ni dubbata. Kakuu haaraa keessattis akkasuma Kiristoos lammaffaa deebi'ee addunyaa kana dabarsuudhaaf lammaffaa deebi'ee akka dhufu kitaabni qulqulluun ni dubbata. Isa kana kaasuudhaan Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kana dabarsuudhaaf, addunyaa kana irratti murteessuudhaaf, cubbamoota kan jedhaman harka bitaa dhaabuudhaaf, qajeeltota kan ta'an immoo harka mirgaa dhaabuudhaaf, cubbamoota kan jedhaman gara ibidda barabaraatti akka darbataman murteessuudhaaf, akkasumas immoo qajeeltota kan ta'an immoo mootummaa isaa dhaalchisuudhaaf Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos abbaa murtii waan ta'eef lammaffaa deebi'ee akka dhufu, addunyaa kana dabarsuudhaaf lammaffaa deebi'ee akka dhufu kitaabni qulqulluun ni dubbata. Nuti isa kana beeknee eenyummaa Kiristoos keessaa inni xumura Kiristoos abbaa murtii ta'uusaa kan dubbatudha. Isa kana beeknee isa kana hubanneetiin Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kana dabarsuudhaaf lammaffaa deebi'ee yeroo dhufu mirga isaa dhaabbachuu akka dandeenyu, mootummaa isaa dhaaluu akka dandeenyu, jireenya bara baraa argachuu akka dandeenyu, akkasumas immoo maaraanaataa jenneetiin manni kiristaanaa maaraanaataa yaa Gooftaa dafii koottu jettee yeroo hunda ni barsiisti waan ta'eef nuti illee ijoollee mana kiristaanaa kan taane hundumti keenya maaraanaataa jechuudhaan Gooftaa fi Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos eeguu akka dandeenyu barumsa kana barachuun dirqama waan ta'eef hundumti keessan sheer gochuudhaan hiriyoota keessan bira qaqqabuu akka danda'u, namoonni hundinuu jecha kana dhaga'anii sagalee kana baratanii mootummaa Waaqayyoo dhaaluu akka danda'aniif hundumti keessan sheer gochuudhaan akkasumas immoo subscribe gochuudhaan maatii akka taatan jaalala Kiristoosiin isin gaafanna. Kallattumaan gara barumsa keenyatti ceena. Akkuma hundi keessan beektan Waaqayyo Gooftaan keenya jalqaba irratti kakuu moofaa keessatti dhufaatii lama akka dhufu kitaabni qulqulluun ni dubbatu. Dhufaatiin inni jalqabaa nama ta'ee akka mul'atu, nama ta'uu isaatiin immoo nama fayyisuudhaaf akka dhufu. Dhufaatiin inni lammaffaan immoo addunyaa ija keenyaan ilaallu kana hundasaa dabarsuudhaaf akka dhufu kitaabni qulqulluun ni dubbata. Kanaaf Gooftaa fi Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo dubbatu maal jedhee? Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo dubbatu maal jedhee? Lafaa fi samiin ni darbaa jechi koo garuu hin darbuu jedhe. Hubadhaas irratti lafaa fi samiin inni mul'atuu fi inni mul'anne kun hundumti isaa ni darbaa erga jedhee booda jechi koo garuu hin darbuu jedhe Waaqayyoon. Kana jechuun maal jechuudha? Kan uumaman kun hundumti isaanii yeroodhaaf kan jiraatanidha. Jechi koo garuu baraan kan jiraatudha. Kanaaf isa darbu kana wajjiniin qofa osoo hin ta'in isa hin dabarre kana jecha koo dhagahaa, jecha koo baradhaa. Jireenyi keessan inni lafarra jiraattan kun umuriidhaan kan daanga'amedha. Ni darbitu. Garuu jireenya isa hin dabarretu jira. Mootummaan koo kan hin dabarredha. Jechi koo kan hin dabarredha. Kanaaf hundumti keessan jecha koo barachuudhaan, sagalee koo dhaga'uudhaan jireenya isa hin dabarre mootummaa koo dhaaluu akka dandeessan isa hin dabarre kana dhagahaa jechuudhaan dubbateera. Kanaaf faarsaa Daawit faaruu 49
lakkoofsa 3 irratti Daawit akkas jedhe yeroo faarfatu. Daawit yeroo faarfatu maal jedhee Waaqni keenya ni dhufa jedhe. Hubadhaa, Waaqni keenya ni dhufa, hin hafu. Nan dhufa jedheeraa, ni dhufa Waaqni keenya. Waaqni keenya ni dhufa erga jedhee booda Daawit maal jedhee hin callisuu jedhe. Abiddi fuula dura isaatti ni boba'aa jedhe. Abidda kan jedhame murtii isaati, ni murteessaa. Kanaaf Waaqni keenya ni dhufa. Yeroo dhufu immoo addunyaa kana dabarsuudhaaf waan dhufuuf, cubbamoota kan ta'an harka bitaa dhaabuudhaaf waan dhufuuf, qajeeltota kan ta'an jecha isaa dhaga'anii isatti amananii gaabbii galanii qophaa'anii kan jiraatan, isaan qajeeltota ta'an immoo mirga isaa dhaabuudhaaf Waaqni keenya lammaffaa deebi'ee ni dhufa jedhee Daawit dubbateera. Faarsaa Daawit faaruu 49 lakkoofsa 3 irratti jechi kun galmaa'ee jira jechuudha. Kanaaf Waaqni keenya ni dhufa eeyyen. Dhufaatii isaa erga beeknee booda, lammaffaa akka deebi'ee dhufu erga beeknee booda maal gochuu qabna? Qophoofneet isa eeguu qabna. Inni lammaffaa deebi'ee dhufu kun eenyudha? Kakuu moofaa keessatti Waaqa keenya jedhamee kan faarfatameef, Daawit Waaqni keenya ni dhufa jedhee abdii guddaadhaan eegaa kan jiru. Waaqni kun eenyudha yeroo jennu? Waaqni kun Waaqa waaqotaa, gooftaa gooftotaa, mootii moototaa kan ta'e gooftaa fi fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoosidha. Addunyaa kana dabarsuudhaaf lammaffaa deebi'ee kan dhufu. Isa kana immoo wangeela qulqulluu Maatiyos boqonnaa 25 lakkoofsa 31 irratti barreeffamee jira. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos lammaffaa deebi'ee akka dhufu, hoolotaa fi re'oota kan jedhaman akka gargar baasu, hoolota kan jedhaman mirga isaa dhaabachuu akka danda'aniif aangoo kan kennu, re'oota kan jedhamanii fi cubbamoota kan ta'an immoo harka bitaa kan dhaabu, hoolota kan jedhaman jecha isaa kan dhaga'an, inni tiksee hoolotaa waan ta'eef Kiristoos tiksee kootii jedhanii kan amanan, Kiristoos waaqa kootii, gooftaa kootii, mootii kootii jedhanii jecha isaa kan dhaga'an isaan hoolota isaa jedhamu. Hoolonni kun harka mirgaa akka dhaabbatan, re'oota kan jedhaman immoo cubbamoota kan ta'an, jecha isaa kan tuffatan, isa irraa adda kan ba'an, jecha isaa kan hin dhageenye, isaaf kan hin ajajamne, isaaf kan hin abboomamne, isa kan hin waaqeffanne immoo re'ootaan fakkeeffamanii karaa bitaa akka dhaabbatan gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos dubbateera. Kiristoos qulqulluudha, Kiristoos murteessaadha. Murtiin isaa immoo qajeelummaadhaan kan kennamudha. Kanaafidha faarsaa Daawit faaruu 49 lakkoofsa 3 fi wangeela qulqulluu Maatiyos boqonnaa 25 lakkoofsa 31 isaan lamaan kana yeroo ilaaltan gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos addunyaa kana irratti murteessuudhaaf lammaffaa deebi'ee akka dhufu ni dubbata jechuudha. Qulqulluun Phaawulos waa'ee dhufaatii Iyyasuus Kiristoos maal jedhee kan jedhu ni ilaalla. Tokkoffaa Xiimotewos boqonnaa 4 lakkoofsa 8 irratti qulqulluun Phaawulos akkas jedha. Kanaa achi goonfoon qajeelummaa anaaf kennamee jira. Kanaa achi jedhe goonfoon qajeelummaa anaaf kennamee jira. Gooftichis abbaan murtii inni qajeelaan guyyaa sanatti goonficha anaaf ni kenna. Anaaf duwwaa osoo hin ta'in namoota abdiidhaan isa eeganiif illee goonfoon kun akka qophaa'e, goonfoon qajeelummaa namoota Kiristoositti amanan, dhufaatii isaa abdiidhaan kan eegan, mana kiristaanaa wajjiniin maaraanaataa jechaa Kiristoos kan eegan hundaaf goonfoon qajeelummaa akka qophaa'e qulqulluun Phaawulos dubbateera. Yeroo kana dubbatu maal jedhe garuu gooftichis jedhe abbaa murtii inni qajeelaan. Inni kun eenyudha? Iyyasuus Kiristoos. Iyyasuus Kiristoos maalidha? Abbaa murtiiti Kiristoos. Qajeeltotaaf kan murteessu, cubbamoota irratti immoo kan murteessu, hunda irratti aangoo murteessuun kan isaaf kenname. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 23 irratti Kiristoos murteessaa akka ta'e dubbatameera. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ani murteessaadha jedhee dubbateera. Ani abbaa murtiiti. Murtiin anaaf kennameera. Abbaan qaama tokko irratti illee akka hin murteessine. Murteessuun kan Kiristoos akka ta'e gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 23 irratti dubbateera. Akkasumas immoo qulqulluun Phexros hojii duuka bootaa boqonnaa
10 lakkoofsa 42 irratti Kiristoos addunyaa kanarratti murteessuudhaaf deebi'ee akka dhufu dubbateera. Qulqulluun Phexros yeroo dubbatu maal jedhee wajjin kan nyaanne nuyiidha. Wajjinis kan dhugne nuyiidha. Namoota jiraataa ta'anii fi namoota du'an kan jiraatan irrattis kan du'an irratti murteessuudhaaf aangoo kan qabu Kiristoosidha jedhe. Kiristoos furtuu du'aa fi si'ool kan qabu waan ta'eef, Kiristoos alfaa fi oomeegaa waan ta'eef, Kiristoos hunda irratti murteessuudhaaf aangoo akka qabu kitaabni qulqulluun ni dubbata jechuudha. Kanaaf qulqulluun Phaawulos maal jedhee goonfoon qajeelummaa naaf qophaa'eera. Goonfoon qajeelummaa naaf kennamee jira. Kana kan naaf kenne immoo gooftaa fi fayyisaa keenya kan ta'e Iyyesuus Kiristoosidha. Inni goonfoo qajeelummaa kana kan naaf kenne inni matuma isaa abbaa murtii waan ta'eef jechuudhaan jecha kana dubbateera. Erga kana beeknee gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyesuus Kiristoos lammaffaa deebi'ee akka dhufu erga hubannee, lammaffaa immoo deebi'ee kan dhufu addunyaa kanarratti murteessuudhaaf akka ta'e erga beeknee, hundumti keenya teessoo murtii kana fuuldura akka dhaabbannus beekna. Mee ofaa gaafannu, ofaa ilaallu. Gaafa teessoo Kiristoos fuuldura dhaabbannu abshaalummaan hin jiru yeroo sana, sobuun hin danda'amu yeroo sana, dhoksuun hin danda'amu yeroo sana. Maaliif yoo jettan Waaqayyoon hunda kan beekudha, hundas kan qoratudha. Wanti Waaqayyo irraa adda ba'e, wanti Waaqayyoof dhoksaa ta'e tokkollee hin jiru. Keessa keenya qorachuu kan danda'udha Waaqayyoon. Waan dubbannu kana osoo hin yaadiin kan beeku Waaqayyodha. Kanaaf teessoo isaa fuuldura yeroo dhaabbannu akkamittiin dhaabbachuu qabna? Qulqulluun Phaawulos akkas jedha tokkoffaa Qorontos boqonnaa 5 lakkoofsa 10 irratti namni adduma addaan dhaqna isaa kanatti osoo jiru gaariis hamaas ta'e akka argatuuf nuyi hundumti keenya teessoo murtii Kiristoos duratti ni dhaabbannaa jedhe. Hubadhaa maatii Waaqayyoo. Nuyi jedhe hundumti keenya jedheetiin teessoo murtii Kiristoos duratti ni dhaabbannaa jedhe. Hundumti keenya jedhe qulqulluun Phaawulos. Qajeeltotas kan ta'an, cubbamootas kan ta'an, gaariis kan hojjetan, hamaas kan hojjetan, hundumti isaanii teessoo murtii Kiristoos fuuldura akka dhaabbatan qulqulluun Phaawulos dubbateera. Kanaaf gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos abbaa murtiitii jechuudha. Abbaa murtiitii. Addunyaa kanarratti kan faradu isadha. Kan murteessu isadha. Hundumti keenya teessoo murtii Kiristoos fuuldura ni dhaabbannaa. Yeroo sana garuu mirga isaa dhaabbachuu akka dandeenyu, yeroo sana garuu mootummaa isaa dhaaluu akka dandeenyu har'a isatti amannee kiristaanummaa keenya hojiidhaan agarsiisuun barbaachisaadha. Hojii gaarii hojjechuu, isaaf ajajamuu, isa waaqeffachuun hunda keenyarraa ni eegama. Maaliif yoo jenne mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 12 irratti gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyesuus Kiristoos akkas jedhee Yohaannisitti himeera. Akkas jedha mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 12. Kunoo jedhe Kiristoos yeroo dubbatu, kunoo ani dafee nan dhufaa. Gatii isaa ani adduma addaan akka hojii isaaniitti namaaf kennuudhaaf fidee nan dhufaa jedhe. Kiristoos dafeen dhufaa erga jedhee booda gatii isaanii adduma addaan akka hojii isaanii. Hojii maalii qabname? Maal fakkaata hojiin keenya? Maal fakkaata jireenyi keenya? Maal fakkaata kiristaanummaan keenya? Akka eeyyama Waaqayyootti jiraachaa jirra moo akka eeyyama fooniitti jiraachaa jirra? Waaqayyoo waaqeffachaa jirra moo fakkeessaa jirra? Of ilaaluun barbaachisaadha. Maaliif inni Kiristoos dafeen dhufaa jedhe? Yeroon dhufu garuu tokkoon keessaniif adduma addaan akka hojii keessanii gatii isiniif kennuudhaaf nan dhufaa jedhe. Akka hojii keessanii. Kanaaf hojii gaarii hojjechuun barbaachisaadha jechuudha. Amantii keenya hojiidhaan agarsiisuun barbaachisaadha. Amantii keenya hojiidhaan agarsiisuu jechuun waan gaarii hojjechuu, isa beela'an gargaaruu, isa dheebotan gargaaruu, isa rakkate gargaaruu, isa hidhame gaafachuu, keessummaa simachuu, hojii kiristaanummaa kana hojiidhaan agarsiisuu. Yeroo kana mirga gooftaa dhaabbachuu ni danda'ama. Yeroo kana ibidda bara baraa keessaa bilisa ba'uu ni danda'ama. Yeroo kana abbaa murtii kan ta'e Kiristoos, teessoo murtii Kiristoos fuuldura yeroo dhaabbannu hojii gaarii qabaannee isatti amannee mootummaa isaa dhaaluu akka dandeenyu hundumti keenya
hojii gaarii akka hojjennu Waaqayyo Gooftaan hunda keenya nu haa gargaaru. Kan nu barsiise, kan nu gorse, kan nu eebbise Waaqni abbootii keenyaa maqaan isaa baraa hanga bara baraatti kan kabajamee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Nagaan jiraadhaa.